Al-Aziima, ni'imaa Islaamaa guddoo tana, ka amantaan Islaamaa sadarkaa guddoo irra isaan keeyse, ka gartee dubartii ajjeesuu dhiisaa jedhe, ka dubartii xiqqeessuu dhiisaa jedhe, mee bakka tana haa yaadattuu jedhe. Ayyatu wal muslima, yaa dubartii Islaamaa, laa tubaddilii ni'matallaahi kufra, qananii Rabbii olaanee kufriidhatti hin jijjiirratiin jedhe. Qananii Rabbiin olaanee sirratti tola oole ati kufriidhatti hin jijjiirratiin jedhe. Ulfinni Rabbii ni'imaadha, asii isif xiqqeessuun isiin kufriidha jijjiirrattee jechuudha. Bakka Rabbiin deemi je'een dhiiftee bakka gartee birootti deemte isiin. Yaquulu Amiirul Mu'miniin Umar ibn Khaxaab radiyallahu ta'ala anhu. Umar akkana je'e: kunnaa fil jaahiliyyati laa na'uddu nisaa'a shay'an, fajaa'a al-islaamu wa dhakarahunna Allahu ra'aynaa lahunna alaynaa haqqaa. Muttafaqun alayhi. Umar ibn Khaxaab akkana je'e: osoo amantaan Islaamaa hin dhufin dhalaa qushaasha yoo feestaala qilleensi armaachi ari'utti hin lakkooynu jedhe. Feestaala waan takkatti hin lakkooynu jedhe dubartii. Hogguma isliminnaan dhuftee Rabbiin Quraana keessa dubartii haasawee, re'eeyna yaanne beeyne mala dhoyne isaaniif nurratti haqaatiitu jira jechuudha beeyne jedhe. Jecha Bukhaariiti, kitaaba Bukhaarii keessa jedhe, ka Muslim keessa jedhe. Abdallaan ilma Umaroo kam jedhe? Ilmuma isaatiin maasi. Ilmi isaatiin sheekuma ajaa'ibaati. Kunnaa nattaqil kalaama wal inbisaata ilaa nisaa'ina. Jaartii teenyaa wajjiin akka feene kofaluu dhadhabne jedhe. Dhalaaf irraa eeyne jedhe. Gaafa ergaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam jiru, ala ahdi Rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam, heybatan an yanzila fiinaa shay'un. Dhiiroo dubartiidhaan wajjin kokkofallee akka malee taanee akka malee goonee Quraanni bu'ee nu qaanyeesse jennee ofirraa eeyne jedhe. Hogguma ergaan Rabbii addunyaarraa galee, takallamnaa wanbasatnaa, gammannee isaanii wajjin waan feene wajjiin haasoyne jedhe. Akhrajahu Muslim. Ummata keenya, ummata Islaamaa, zamana amma jirru kana keessatti manni hulaan banamtee cufamtu hundi yoo harki 99 rakkoodhaan cufamtee banamti yooniif jenne kijibaa ittiin ta'a. Roorroo dhiirti dhalaadhaan roorrisu jirtu. Roorroo dhalaan dhiiran roorrisu jirtu. Tasaaniitii saddeettiin isaanii fide. Har'a ifumaan haasawarra namni dura ifaasawee san booda ambaa haasa'u jedhan. Har'a ifaasaweetiin boru isaan haasa'u insha Allah. Ergaan Rabbii dubartoota kana mee akkam jedhee dhaammate? وكانت في رجال قريش سرامة على نسائهم. أمني قريشي قاف نبي ربي عليه الصلاة والسلام إرقى مسن دلارة ججبو نجي، دلارة رورسنجي، دلارة كيسنجي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله في النساء. أبو ربي سودانا دبرتي كيس ربي سودانا. واستوصوا بالنساء خيرا. أبو دبرتو تاب خيري ناما، دبرتو تاب خيري ناما، دبرتو تا خيري نامودان سنين نامتا. تكا واستوصوا بالنساء خيرا. هنگا قيامان نابتوتي والنا ناما ديماجي. دبرتو تا أكا خيري نام تنيف. جئتي رورو قريشي نلا نتي وججو جرتو إرقم ربي رورو دبرتي الراخاس. ويقول: إني أهرج عليكم حق الضعيفين اليتيم والمرأة. حقنا ملما دلتين لكبسيسة أني دلتين لكاوة حق يتاماتي في حق دبرتي نما ميده دلتين لكاوة أجان. وكان إرقى ربي نتي. كأخدب ما يكون إذا سمع بامرأة يضربها زوجها. آرر آري يبو إني دانغا دبري آرو يقومي جنان جزي ديرتي دوبرتي أكملي دويتي رورا خوخا غيتي سانكا بوردو خي منجا خانكي سيبه نامر قطري تنتيتين سيبه خقروا خوخا اتفوفو جرا اتجابسا دوين ميلا جاجابسي هركا جاجابسي ني فوتويسي ني ديسي akka waan gabra magaalaa biteetti fakkaatti dubartiin akka waan gabra magaalaa bitateetti fakkaatti hoggaan inni akkaan aaru hoggaanii fi gartee tumicha dhawicha dhiirti dhalaa dhoyte yogguu arke takkaa dhagahe. Abdallah ilma zama'arraa hadiisni tokko hadeemu wa'aza nabiyyu sallallahu alaihi wasallam akkaana nama isin gorsu kanatti gaaf tokko ergaan rabbii ni gorse ummata waa'ee dubartoota qofaa keessatti akkaana nama isin gorsu jirutti faqaala yadribu ahadukum imra'atahu darba al-abdi thumma yu'aniquha آخر النهار متفق عليه. وفي رواية يضرب العبد كما يضرب العبد ثم يداجئها في آخر اليوم. سبولا فاخاتني دبرتيتا أكنما قبر دويتني تكاهو أكنما أمنوتي هي خمني كي نرمتي أكهرت نبي نمازت غافسا قبرا سك إسانتو قبر كمليمي يواودا أما نما يكوني في داي خد يكو جانا كمي فكيسي تنسي أكهرت نبي يتم وكسره يتم akka harree duutee dhawi jedhan akka harree duutee siboo ol kaatanii dhala akka harree dhooytanii akka gartee gabraan dhooytanii ka guyyaa san galgala dhiya guyyaa sanii itti maramuu jiraattani ka wajji ciisuu jiraattani namni waan booda itti deemu akkamitti kasitti duraa dhawaa jedhe. Aashaarraa hadiisa deemu tokko qaalat ما ضرب النبي صلى الله عليه وسلم شيئا قط بيدي تكا ارغى ربي هركا كان لاتي واتا كان دوين يتي عائشان ولا امرأة دبرتين دوين ولا خادما نما يسخدمون دوين إلا أن يجاهد في سبيل الله يو خرا ربي خيس جهاد قد ملي وهو قبصا ملي أكنت يركان تكا ارغى ربي نمن دوين يتي وما نيل منه takkaa namni isa tuqeetuma haluu irraa hin baane jedhe illa an yuntahaka shay'un min maharimillaahi fayantaqimu lillah yoo shari'aan badde qofa shari'aa maa balleessitan jee ka'ee nama dhawaa waan kanan ta'in dhalaan dhooyinne gabran dhooyinne haadiman dhooyinne beeyladaan dhooyinne yoo dirree qabsoo keessatti jihaada godhe malee تدوتي سيفيني ما شيني الراكم نقولوا دي ما سيجيني قلوا ما سكان الرمال لا سيبتين لنا ننجيني أكما نبين نامتين أمانا ربي تدبرتين أكما سنتين سنام ملي إسان اللي نواسي وجاني وقبونا تنكني أمو رورو بيخي سجرتو زمن خانا تكتنتي أكمتين سيتنا من راباسي Armallaa tabiroo takka fuudha wanjii jaamu takkaa calaqqisa zamana kana. Dhalaan uumamumattuu heddummaachaa deema. Uumamumattuu dhiirti biraa dhumaati deemti. Dhiiraa dhumaatiin hoddommaata jee akhiru zaman nabiin alayhi salaatu wassalaam. Dhalaatiitu hoddommaata dhiirti xixiqqaatii jaan. Hamma tajaarsa hin qabne hundinuu dhiiraan dhayxee mari'attutti. Nama 50 takka nama 40 dhiirti abbaan tokko taligee galchaa jaan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Amma zamana amma keessa jirru kana roorrootu jira kana dhiiraati dhalaadhatti gartee roorrisu. Iyaasi ilma Abdallaa namni jaamu tokko ergaan rabbii ni je'ee laa tadribuu imaa Allah gabroota rabbii hin dhawina gabroota rabbii hin dhawina bar dubartii baana. Gabroota rabbii hin dhawina fajaa Umar dhawichaan reefu siin jee kana kunuufinde Umar ergaa rabbii dhufeeti za'irna nisaa'u ala rijaal jee dhalaan dhawinaa jette gaa'e. Akkuma anan amma isinitti himu jiru kana fakkaata. Dhalaan dhawinaa jettee dhalaa dhiifne za'irna nisaa'u jetteen. Dhalaan dhiira mataarraa gogorte jee. Za'irna nisaa, dhalaan mataarraa nu gogorte, ajaja keenya godhuu didde, siitu awaajii baase, siin miidiyaa irratti ol ba'ee lallabe, akka goonu wallaalle jeen. Farakhasa, deemaa galaatii shaffisaa jeen. Deemaa galaa shaffisaa jeen. Hoggaa kana farakhasa fi darbihinna fa'axaafa bi'aali rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam nisaa'un kathiira. Galaadha waan jenneere akka jiranii galaniituma bordoo irra dhaaban. Dhalaa yoom takka mana hafte guutuu mana ergaa rabbiitiin dhuftee shir jettee kulluhunna yashkuuna azwaajahunna, siin nu qajeelcheha, siin nu qajeelcheha, tumaa jetteeni, tumaa jetteeni, isuma kana waaf irraa cabe. Ka achii dhiirtiniis isumarra kasan, ka dhalaanis kanuma kasas. Nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam gabbehee maal jee duuba? Laqad xaafa bi'aali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nisaa'un kathiira. Mana kiyyaan dubartiin hedduun dhuftee shir jette, yashkuuna, hundi isaanii jaarsuma kaymatan. Laysa ulaa'ika bikhiyaarikum. As keessa iblaan namni dhalaan irraa iyyite kun hundi maratamaa keessanii mi quba qabaadhaa. Warri dhalaa akkana cafaqee dhufee himatame kun hundi maratamaa keessanii mitii je. Rawaahu Abu Daawuda wasahahu asheekhuna al-Albaaniyyu fi Sahih Jaami. Hadiisni sahih. Akkami gorfatan dhalaa? Quraanaan nu haasayu akkam jee? Fa'iduuhunna, yoo dhalaan takka kara jallinaa deemte gorsaa hiiyye. Yoo gorsa isin didde, laal sadarkaa rabbiin itti deeme, laal dhaqasu jirtaa gurbaa kan fuudhini isin fuutaa meessa nuti hin qabnu, isheen maal haasa'u hin jiini, mi'atii isin fuutaa, ammuma gorsa irraa fudhadhu. Kamanaa qabullee haa ta'u, jalqaba gorsaa hiiyye. Yoo gorsitanii gorsa isinii fudhachuu didde, isaaniin oodaa hiiyye fil madaajii, ciisiinsa keessatti. Yoo ooddaniini dantaa keete kaayyattee isiinis zorba laachuu wada jidaa karee ededaa achi garagalte, isiinis afaan tuulte, isiinis fadribuuhunna darban jedhu, isaan dhawaa dhawicha gayra mubarrah, hagartee qaama gadi hin seenne isaan dhawaa jedhu. Sadarkaan tokkoffaa maali jedhu? Dubbadhaa habbo, gorsaayii jedhu dubartii yogguu jallatu. Lammee isaanoo oodaanii jedhe. Sadee isaanoo ati makkasin jirta takka jennaan bordoo tee fudhatte. Kitaaba keeti kuni, beek wada wadaay, kuni kitaaba keeti. Shari'aan akkana hin jedhu. Akka kitaabni jedhu kanan dhalaadhaan deemu. Baadii ilma hakiimirraa hadiistichi odeeyfamu, abbaa isaarraa, akaakoo isaarraa ka odeeyse, qultu yaa rasuulallah, dubartii keenya maa na'ati wa maa nadar, dubbii isaanii hoddommeessite nutti, waan isaanii dalaynu nu himi, waan irraa dhoorkamnu nu himi jeen. Dubbiin isaanii jabaatte. Egee jirta karaa qaxxaamuraan itti dhufedha. Dubbii isaanii nu hoddommeessite, waan isaanii dalaynu nu himi, waan irraa dhoorkamnu nu himi jeen. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ائت حرثك أنى شئت. Yoo itti ida'amuurraa na gaafatte jeen, ooyiruuteeti dubartiini kara feeteen kootu jeen, akka feetetti itti kootu jeen. Isii wanni baatii heeydiin itti jirtutti ittiin dhufini, isii dhaltee jirtutti hin dhufini. Kara duubaa sanii isin tuqini, kara kaan ooyiruutan teetii akka feetetti itti kootuu jeen. Takka jee jalaala kaawwatee bar nama dubbiin galteefi beeka. Takka jeen naa dabali jennaan, waaxi'imaha, nafaqaa dandeesseetuu fuute si biratti hin beelawinii jeen. Teeti hoteela magaalaa dhayxee armaa qarshii 50 bira keessee hin deemin jechuudha. Yaa warra magaalaa ee miskiina wallaahi jeshi, amiin ibro, umrii rabbi haa dheereessu. Ee miskiina wallaahi, ati magaalaa dhayxee hoteela nyaata, hoteela kamiitiitu natti tola jetteeti hoteela dhayxee naannoo isii qarshii 100 ni gartee mana sossobdee deemte, sarraatanyaa mire kana bakka ittiin waa jiru dabri. Lama je'een. Isii uwwisi jeen, uffatallee itti godhi jeen. Meeqa? Sadi. Walaa tuqabbihi lwajaha, fuula keessa yogguu isii qajeelfadha jedhe fuulan dhawin jeen, fuula eeggadhu je'een. Ammas walaa ta'ajur illaa fil beyt, mana keessatti malee hin oodiniin jeen. Yoo osoo waliin oodu jirtanii magaala waliin yaatan, kootu gaa haadha maammee kiyya Faaximaa tiyya, hooggaa laal akka namni isin irraa gammachuun irraa mul'atutti wajjin deemee jedhe. Hogguu mana galte hidhiin ta'e kunoo hidhii tantee akkas godhu qaba mana gallaan. Yoo manumattuu keessummaan si dhuftee ka duraan ooduu ni jira, Faaximaa tiyya mee hojjaa sangaa, Aashaa tiyya mee nyaata sangaa, ati qixxuma likkii keessummaan sirraa haa deemtuu jedhu. Mana keessattiin malee isiin ooduu dhabuudha. Rawaahu Abu Daawuda wasaahu al-Albaaniyyu fi Irwaa'u al-Ghaliil. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: خيركم، irra caalaa ta'uu ni feetanii? Irra caalaa namaa ta'uu ni feetanii? Haga caqasii yoo ni bitu afaan hin bannamu, mana sibiilaa ijaaruu hin dadhabne. خيركم، irra caalaan keeysan، خيركم لنسائه، nama dubartii bira caalaa ta'ee jedhe. وأنا خيركم لنسائي، an irra caalaa keeysanii jedhe hawaasa beera kiyyaaf. An irra caalaa keeysanii jedhe nama beerri kiyya na faarfate jedhe. Anasin, رواه مسلم. Anasin ilma Maalik akkana jedhe: ما رأيت أحدا كان أرحم بالعيال من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Numaan arke ilma namaati nama akka ergaa Rabbii dubartiin arifatun agarre, nama akka isaa dhalaa rahmata godhun agarre jedhe. زاد في بعض الروايات: والصبيان، nama akka isaa ijoolleen arifatu gartee hin agarree jedhe. Hadiisa Aswad irraa deemummaas: سألت عائشة ما كان يصنع النبي في أهله. Mee ergaa Rabbii kana yogguun inni nu keessa taa'u bashaasha namaati, ilmii guyyaa irraa qaraane, mee yogguu mana gale naa himi jee. Na caqasee kan siin jee, mee yogguu mana gale maal dalaga naa himiin jee gaafadhee jee. فقالت: كان يكون في مهنة أهله. Hogguunii fi isin qaraasisee dhufe, hogguu alaa mana gale nu kaddamaa jetteen. Yaa nugusa, na caqasimee, akka warra awoo kalooyta Hasan Guulee kaayyate, hogguu mana gale harka waa mara, harka waa deeffata seete, geeba gara gale waliin qabuu bar. Haasa'u kanaan baanaa bar, kabirootiin si haasa'u kanaan baanaa bar. Maal dalage jennaan nu kaddama jetteen. Aishaan khidmaa san gadiin bu'ee si hima kuno, yoo gurrii sirraa fuudhe gaa sittiin jira. Eessaa caqabtare? Hogguun isaan eegale ee kana nurraa dhawi, yaa bar, ee kana nurraa dhawi. Ati sin dha'uu miiree isaaniin cafaqasi duratti ganda kam jirti wanni kana? Rabbiin nama haqa dalagu jaallata. Sitti isiniin hima, isaanitti isiniin hima. Si galaa dubbiin kin duuba? Urwaan gurbaan gartee isiin haboo taatuuf: فقال: كان يكون في مهنة أهله. Aswad akkana je, yogguu salaanni kee gara salaataa bahaa, Urwaan gurbaan isiin haboo taatuuf akkana je: سألت عائشة، Aashaan hin gaafadhe, ergaa Rabbii maal dalaga hogguu mana keessa jiru jennaan, قالت: يخصف نعله، kopheedha hodhataa، ويخيط ثوبه، huccuudha hodhataa، ويحلب شاة، re'eedha nuu elmaa، ويخدم نفسه، if kaddamaa. أخرجه البخاري. حديث بخاري ودي. Re'eedha elma, furuska re'ee jiisa, waan mana keessa jiru, waan isarraa eegamu numa gartee godhe jedhe. Riwaayaan gariin hogguu ol seenee meeshaa karaarra arge joolle kana fuudhaan jiru jechuudha. Achi qaba karaarra, atoo maaliif harma keeysan, maal keeysan, meeqaan bitte seeyisii tana haa jennu, meeqaan bittee mana keeyyan, meeshaa taana siisa, taan achi siisa jettee. Aishaan waan isa waan karaa irratti arge taasiisuu barbaadu asiisa, taachisiisuu barbaadu achi siisaa jedhe. وفي رواية لابن حبان: كان ألين الناس. Namaafi laafa. Wa akrama annaas, kabajamaa namaas. Wa kaana rajulan min rijaalikum. Mee na dhagayaa jette Aishaan. Bar inninis namuma akka keeysaniitii jette. Namuma akka keeysaniiti. Illaa annahu kaana bassaama. Takkaa ergaan Rabbii hidhii kanatti nutti hin tuulle, seeqaadha jette ergaan Rabbii. Gizee nu wajjiin jiru hunda ni seeqaa jette Aishaan. Akkana ka sirraa barbaachisu. Mana keetii yogguu ol garagalte warra kan kee waan barbaachisu gargaar. Warra kan kee qoraaniis dhawiif, bishaan illee numa laaliif. Waan sirraa barbaachisu numa godhi adeero. Wa takka itti guddatta malee wanni itti saplattu gooroo kana hin jiru, kanatti quba qabaadhu. Rabbiin Quraana keessa wa fi rasuulillaahi uswatun hasanaa jedhe. Namni ergaa Rabbii keessa hidhannoon gaariin isinii taatu eenyuuf jennaan, nama Rabbii fi guyyaa aakhiraa sodaatuu jedhe. Ummi Salamaan akkana jette, qaala nabiyyu wa huwa fil mawt. Na caqasu jirtaniimi? Boo dhageessee akkaan jiru. Osoo sakaraata jiru Ummi Salamaan akkana jette. As-salaata, as-salaata wa maa malakat aymaanukum. Ey salaata quba qabaadha. Ey salaata eeggadha. Wa maa malakat aymaanukum. Ey dubartiillee eeggadhaa jeeje. Ey dubartiillee eeggadha. Joollee eeggadha. Beeyladaa eeggadha. Sarraattanyaa eeggadha. Waan Rabbiin harka keessan jalatti isin aanqoo teessan jala oolche hin miidhinaa, gartee uf eeggadhaahi. Osoo sakaraata jiruu dubartoota dhaammate Nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Nama kanaatiitu isliminnaa barbaada. Kanaaf na jalaa jeekaan jiru. Ibaabaa kiyya kana oowwee jira amma. Ashahadu an laa ilaaha illa ati si jee nama lama ja'a wajjin fidi waan kana. Allahu akbar. Allahu akbar. Ja'a idduma takkatti. Abbaa maamu wanni gartee adda addatti hirru hin jirru, ijoollee wajjin xuluq ji'ii jettee jalaatiin. Idduma takka ja'a afaan wal bira fida. Ashahadu. Ashahadu. An laa ilaaha. An laa ilaaha. Illallah. Illallah. Wa ashahadu. Wa ashahadu. Anna Muhammadan. Anna Muhammadan. Anna Muhammadan. Anna Muhammadan. Rasulullah. Rasulullah. Wa anna Isa. Wa anna Isa. Abdullahi. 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 Ni barta inshallah. Wa rasuluhu. Rasul. Wa rasuluhu. Wa rasuluhu. Wa kalimatuhu. Wa kalimatuhu. Alqaha. Alqaha. Ila Maryama. Ila Maryama. Wa ruhun. Ruhun. Wa ruhun. Wa ruhun. Minhu. Minhu. Wa anna al-jannata. Wa anna al-jannata. Haqqun. Haqqun. Wan naru. Wan naru. Haqqun. Haqqun. Wal ba'athu. Wal ba'athu. Ba'da al-mawti. Ba'da al-mawti. Haqqun. Haqqun. Amma cal jaana caqasa. Wanniin amma isiniin jee kun Rabbi malee gabbaramaan hin jiru. Kadhee nuu bari'u Rabbii jechuudha. Muhammad ergaa isaatii. Iisaan ergaa Rabbiitii. Iyesuus kan ja'amu san Rabbii mitii, Iisaan ilma Rabbiitii miti, gabricha isaatii jechuudha. Mariyam ammoo haadha isaatii. Eegaan du'e kaafameetiin gaafatamaa jechuudha. Harmarraa ho'i homaa qabdani? Homaan qaba. Homaan qaba. Dhiqattanii qaama? Dhiqannee. Maqaan kee eenyu? Abiyooti. Abiyooti. Mee maqaa ummata Islaamaa kana keessaa kamiitu si bira jaallatama? Ana biratti moo? Muhammad. Allahu Akbar. Muhammadu maammoofte san nan maxxansii je. Allahu Akbar. Eenyu ka isa fide mee? Ka isa fide eenyu? Kottu kottu. Nama barsiisaa salaataa waan barbaachisu barsiisaa. Dimbira dhiqatoo eenyu maqaan kee? Eebbisaadha. Maasha Allah. Koo kun bareedaa kan? Si teemi kan? Maqaa abbaa kan keetiin jijjiirin ati Muhammad. Muhammad. Maqaa abbaa keetiin jijjiirin achuma dhiis. Ati eenyu? Eebbisaan bakkumatti nu haa taa'u. Abbaan keenya maqaan? Tolusaan bakkuma haa nu taa'u ammaa. Maqaan keetiin bakkuma haa jiraatu, kan abbaa keetiin bakka eenyu mee keessa fid? Taayaa bira. Maasha Allah. Amantaan teenya akkana guyyumarraa namni itti duudaa deema. Guyyumarraan gartee seenaa deema. Kanaafuu gartee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kanaafuu gaa uummata keenya na dhagayaa jirtani? Dubartiin haadha teenyaami? Obboleettii teenya? Aboo teenya? Adaadaa teenya? Haqa isaanii ni eegganna moo ni eeggannu ree? Ni eegganna. Ergaan Rabbii yoggaa du'aa deemu dubartiin hudhaammatee eey dubartii naa eeggadhaa hiijee addunyaarraa galanii akkana hubadhu. Osoo arrabni isaa gartee hin dhaabbatin ergaan Rabbii khutbaa isaa ta guyyaa hajjatal wadaa maayii hajjatal wadaa as boodaniin du'aa yogguu beeke wanni achitti inni dhaammate Allaha Allaha fi nisaa'i fa innamaa hunna awaanun fi aydiikum. Rabbiiniin isin adara, Rabbiiniin isin qaba, amaanaadhaaniin isin eeggadha dubartoota akka isaan isin biratti akka boojiiti, harka keessan keessatti akka boojiiti, akhastumuuhunna bi amaanatillaa, amaanaa Rabbiitiin ifi fuutanii jirtan, wastahalaltum furuujahunna bi kalimatillaa, farjii isaanii qaama hormaata isaanii kalimaa Rabbiitiin halaal godhattan, amaanaa Rabbii akka isinittiin dhaammadha akka gartee dhalaa naa eeydan jaanii hajjatal wadaa keessan dhaaman. Hadiisa kana Muslimiin baasa. Kana qofaa miti. Ergaan Rabbii akkana jedha: istawsuu binnisaa'i khayraa fa inna almara'ata khuliqat min dili'in. Dhalaadhaa khayrii dhaama. Dhalaadhatti khayrii dhaamuun isinin dhaammadha. Takkaa dhalaadhatti khayrii dalaguu wal naa dhaama. Isaan cinaacha Aadam khayrraa gubbaarraa tolfaman. Irra jallataan cinaachaa dhiira keessatti karraa gubbaati. Cinaachi dhiiraa kan bitaachaa kuni 17 amma hagamanaa kan mirgaa kun 18. Abbaan tokko ha dubartiin nurraa fudhatte san cinaachi abbaan tokko lafeen tokko. Wanni dhiirtinii fi dhalaan akkana wal feffeetuuf, akkana wal jaallattuuf, akka maakilee tawa wal harkisuutti dhiirtiniis damee takka tanarraa fottoyteen barbaadaa jee gamana chigaada. Dhalaanis dubartiinis mukaan irraa fottoqe tokkoon barbaadaa jettee gamanaas dhiibatte. Kanaaf namni akkana wal feffedha. Kanaaf dubartii eeggachuun nurraa barbaachisa. Yoonii finiin diriirsa jette cinaacharraa gubbaa kana ni cabsitaa jee. Cabsuun cinaacha kana dhalaa dubartii numa hiikuudhaa jee. Namni dubartii wajjin jiraadha jee. Yoo ittiin qanani'a jette isii dhaqqananii osuma isiin jallina qabdu. Cinaacha dadhabaa isii qofa osoo hin laal. Cinaacha gartee isiin huccuu nurraa miicee ilmaan nu guddiftee nyaata nu gootee gaafa kan Umarii yogguu dhufe gurbaan jaartitti himachuudhaaf ta Umariis kunoo mana keessa akkana balaatti baasu jira. Firra achumaan garagale gurbaan. Boomaa garagal jennaan jaartiin si himachuu dhufe ta tiyya daranii harkaa si qabdi atuuyi maaliin si himadhaami firraa dhiisi jeen mee hojjeen jaartiin tiyya tun huccuu naa miici nyaata naa gooti ilmaan naa guddifti mana eeydi ati tana siin gootuu jennaan numa goote kaaree jeen tan bakka isiin si jallatte tana deemi tanaan qobbi jeen maraban jeen biraa kote yaa adeeroo kiyyaa kanan naa hubadhu isii tana. Hadiisa kana Bukhaarii fi Muslimiitu odeesse. Wabiljumla walumaa galatti hawaasa keenya hawaasa Islaamaa waa 11 akkana duudumattiin isinitti darbee irraa gartee gala waa 11 lakki waa 12 dubartoota keessatti eeggachuun dirqama ta'a waa 12. Tokkoffaa fa'ala zawaaj takkaa fa'ala zawji muraa'atu i'tidaali wal aadaabi fi 12 waa 12 kee amraan amrii 12 keessatti dhiirti dubartoota eeggachuu qabdii. Waan inni amma haasa'e kanaas gadiin keessa jira. Tokkoffaa guyyaa fuudhan dubartii waliimaa godhuufi qabaa jedhe. Guyyaa aruusni galee guyyaa itti aanu waliimaa godhuu qabaa jedhe. Abdurrahmaan ilma ofiitiin hoggaanii fi gartee inni fuudhe awalim wal bishaan. Aboreetii takkallee taatu gaa. Waan miila lamaan deemu harkattee waliimaa godhi jeen. Miskiina nyaachisi jeen. Takka beera isarra Nabiin alayhi salaatu wassalaami godhuun dhiif. Ka ufii hin qabne ka imaltuu jiru. Bilaal gandan lallabi jeen waliimaan godha godhu. Gandaan wali qabee fi gargaarsa. Waliimaa godhan akkasitti. Laafisuma wanni biroolleen hin jirtu foon illee keessa hin jirtu. Laakanuma sa'a 6 sanii nama lama yaamtaa bar adeero waan guddaa tokkoffaan kan lammeessaan المعاشرة dubartii wajjin qixa sirrii jiraatu. Lammeessaan والدعابة dubartiidhaa wajjin haadha mana ofiitii wajjin taphachuudha. والسياسة sadeessaan afreessaan jireenya manaa keessatti siyaasaa adeemsa keessa namni tolfachuudha. Shaneessaan hinaaffaa keessa madaallii qabaachuudha. Jaheessaan wacii masruufa manaa katti kannitu keessa madaallii qabaachuudha. Torbeessaan isii barsiisuudha. Saddeetteessaan abbaan niitii lama qabu haqaan deemuudha. Takkaa ka sadii qabu, takkaa ka afur qabu biyyanoolee jirralleedha. Abbaan dubartii takka qabu, lama qabu, haqaan deemu, takkatti roorrisin jechuudha. Sagleessaan والتأديب في النشوز hoggaa oodduun kana oodaa daangaa qabu oodiini gizee hunda hidhii tan ta'e shubaan oolini tullisaan oolini meeqa. Kurneessaan والوقاء hoggaa itti ida'amtu aadaaba naamusa itti ida'amiinsaa beeki. 11ffaan ilmoo yogguu isiin sii dhaltu madaallii eegiifi. 12ffaan hoggaa isiidhaan wal dadhabdan hoggaa hiiktu qixa likiitti isii gartee gallakkisitti roorrisinii hiijaa. Adabni duraa akkaan reefu siin jeesan hoggaan tokko tokko akkana keessa sii deemu. Adabni gartee lammeessaa حسن الخلق jenna. Mu'aasharaan haala gartee toluudha isaanii wajjin rakkoo dhalaarraa nama geessu obsuufi. وعاشروهن بالمعروف. وقال الله عز وجل في تعظيم حقهن وأخذن منكم ميثاقا غليظا ahadii jabduu rabbiin isin irraa fuudhe. وعاشروهن بالمعروف dubartii wajji yogguu jiraattan akka shari'aan beekame wajji jiraadha. Takka dubartii wajjin jiraadha bakka shari'aan addaan baasin ta aadaa warri qawaa'ida gartee usula akiyyaa qawaa'ida fiqhiyyaa jechuudha. العادة محكمة jaa aadaan murtii ni gootii jaa. Dhalaan baadiyyaa masruufni isii kitaabni dhalaa takka guyyatti hanganaa kan namoonni je'ameen jiru. بالمعروف jechuun aadaadhatti ichi deebif. Magaalaa tana iyyoo namni tokko gartee masruufa guyyatti 500 kenneef hanga suma kan ni ta'a. Tanooleetiis akkas taatii garte ta baadiyyaatiis akkas taatii jechuudha. والصاحب بالجنب nama shariika keetii ka yogguu hunda si moggaa jiru kan eeggadhu haala gaarii wajji jiraadhu jee rabbiin. واعلم أنه ليس حسن الخلق معها كف الأذى haala gaariin dubartii wajjin jiraatuun dha'uu dhiisuu bichaa, arrabsuu dhiisuu bichaa, bada fokkottuu jechuu dhiisaa bichaa. Maal rakkina isiirraa si dhufu obsuuf, rakkina isiirraa si dhufu liqimsitee haadha mana kiyyaati jettee liqimsuufi. اقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم ergaa rabbii jala deemuu qaba. فقد كان أزواجه تراجعنه الكلام beerri ergaa rabbiitu dubbiidha jala deeffatan ni oodaniin. Guyyaa tokko Aashaa isii gartee ergaa rabbii jala waa deeffattu Abii Bakriin ol seenee dha'uudhaa yogguu Abii Bakriin itti fiige jidduu dhaabbatee narraan dhawinii dhiisi jee, narraan dhawinii dhiisi jee. Kayeeti biraa kute hoggaanii fi gartee gabbee booda jarri mana keessaa maan hin koflin ol seene. Hoggaanii ol seene kunoo jarri walitti taphachuu jiran. أدخلا maal jee Nabii Bakriin na naqa gammachuu keessan keessa na naqa كما أدخلتماني في حربكما jee lola keessan keessa qoodaan qabaachuu ture gammachuu tanaas keessa na naqaa jee. Maaliif namni mubaashi gizee hunda gammachuu wajjin jiraachuudha jechuudha. Anasiin ilma Maalik akkuma reefu jennetti irra rahamata namaa irra rahamata godhaa namaati ergaan rabbii dubartiidhaa fi ijoolleedhaa fi je. Sadeessaan reefuu san yookuun keessa sii deebi'u أن يزيد على احتمال الأذى بالمداعبة والمزاح والملاعبة. Qoosaa wajjin godhu jaartii fiitii wajjin taphachuun yoo nimiinsiin si aarsitee shaffifte ammuma shaffisi ammuma taphachiisi. Ni garamte wanni afaan tultee teessuu maal irraa kabalteemi haareetti irra ida'amuulee hamtu jee hidhiituulee kun hin barbaachisu. Ergaan Rabbii yamza'u maahunna beera isaatii wajjin ni qoosa. Wayanzilu gartee ilaa darajaati uquuliin gabbu'ee nabiyyummaarraa if gabbuusee isaanii wajjin sadarkaa isaaniitti if gallakkaawee hattaa ru'e annahu sallallahu alaihi wasallam kaana yusaabiqu Aisha. Gaaf tokko ummanni darasoonni isaa asaabaan koo jiranii mee boo isin na dura yaa'aa jee Aishaa wajji jiraa bara. Yogguuf dura kutanii mee Aishaa wal dorgomnaa ka dura ba'u jee wal dorgomnaa ka dura ba'u jee ni fiige dura baate isiin guyyaatti aanu tureeti Aisha mee arraas wal dura haa baanuu jee arra fiigeeti dura ba'e inni arra isii wati guddattee jee tilka bitilka jee sirraa kafaladhe jee ce'icha gaafattii na dura baate san arra sirraa kafaladhee jeen Aishaadhaan Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hadiisichi kun Abii Daawidii baasee sananni isaa gartee sayyaa jechuudha. Afreeysaan allaa yatabassat fi di'aama wa husnul khuluq koflaan amma jee kanaa fi taphachiisuun amma jee kana keessatti namni daangaa dabruu dhabu. Caqasuu jirta waan hin jee. Bakka kana kolkoloo bakka kana waa jiranii caqas. Namni wajjiin taphadha je'ee ni naaseessa je'ee ittiin haalaan tola je'ee daangaa dabre biitti baay'ee hawaaha fedhii dubartootaa jala deemee ilaa haddi yufsidu khuluqaha hamma dubartii balleessu je hamma dubartii haalasii laaqee achi baasee amantaarra wayusqita bilkulliyyate heybatahu ifumaa sablisee hamma sarraattanyaa ifan qisa je bal yuraa'i الاعتدال فيه لأنه إذا أطاعها في هواها نم يدبرت مجلة قالي إسي قد إدين هذا تيدوي سنجد أبا خيدوي سنجد ورخي سنة النفي سنجد وان سخي سجيزو بيخفر توكو توكو تسيبينا نما قالي جارتي ودي هذا دو عرب أبا سعرب مال قد أجج دبرتي وان سنجد تبوتو جلن ديمني أكيسين فيتو تاب جاني ربين قرآن خيس واي شيطان الرتي مال جي ولا آمرنهم فلا يغيرن خلق الله جي واي شيطان حسويتي غرمورتين ججا وما ربي جيروتين ججا جي شيطان ديمتي ديمتي دبرتي ما نمبر هم اتي وما رب شريف متنا وجيرتو سيغوت انت تدي يكنا نايرو قبدي hidhitti waa dibachuu qaba, nyaara keessa waa dibachuu qaba, rifeensa illee magaalaa hin bitadha, huccuullee tana qaaman na wattartu, sii jala deemee kana godhee beeka. Waan shari'aan faallaa dubartii jala deemanii haa isiin narraa gammaddu, haa isiin narraa jaallattu, waan hin taane hunda shari'aa faallaa dhufuun gartee sirriidhaa mitii jechuudha. Rabbiin quraana gartee keessatti idhamu rajuli an yakuuna matbu'an laa taabi'an. Dhiirtii jala deemamti malee dhalaatiitu dhiira jala deema malee dhalaadhaan na jala deemi hin jedhamu dhiirti hordofamtuudha jala deemamtuudha. Rabbiin gartee quraana keessatti maal jedhe? الرجال قوامون على النساء بما فضل الله وسمى الزوج سيدا. أما ربي قرآن خيسا مال جي جارسان سيدة جئين وألفيا سيدها لدى الباب قفتا سيدا ولا رتي أغرتي زليخة باني كنافو أمة كينيا أمة إسلاما حاسوني بلتي منا هذا مناتي وجين التجارات ألفاتا ظلمين بكتين أكما دينغت حاسوينتي بكرنا مديتو إرى أرقمتو إرتنا لادا تروري سودا وهيتو خيستي نرتين يجواسا أمة إسلياسو جهننا خناف أكنبي الله الله أمانا ربي نسيكا ربي أدرا دوبتينا يجد أكجابة سنتي إيجتو نغرتي قمنا نسيني جا شيخ كينيا عالم كينيا مفتي كينيا dhiifama tokko sheeka keenya.